yeroo dheeraa dur Israa'el keessa raajii nama Waaqayyoo Yoonaas kan jedhamu tokkotu ture. Eegaan namni hundi rakkoo isaa furuuf gara isaa dhufanii gorsa ogummaa qabus Yoonaas irraa hin argatu turani. Yoonaas nama gaarii waan ta'eef Waaqayyo isa jaallate. Innis garaa isaa guutuu Waaqayyoon in amanata, hin kadhatas ture. Magaalaan kun Naannawwee jedhamti. Naannawween Israa'eliif biyya ollaa turte. Uummanni biyya Naannawwee keessa jiraatani waan hamaa hojjetu. Waaqa ormaas hin waaqessu. Isaan gara jabeeyyiidha. Araada adda addaa kan qabanii fi yeroo baay'ees kan lolan turani. Sababa kanaaf Waaqayyo namoota Naannawweetti hin gadde.